bakkitti argamnu godina Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa Araddaa Soodduuti. Araddaa Soodduu keessatti kan argamu masgiida seenaa dheeraa qabu akkasuma masgiida umrii dheeraa qabu masgiida akka himamutti yookaan akka tilmaamsaatti waggaa 600 ol ta'u masgiid Awjimjim jedhamuudhaan kan beekamu seenaa keessatti namoonni baay'een keessan beekuu maltanii Awjimjim jechuun awliyoota amantii Islaamaa fiduudhaaf yeroo jalqabaa biyya kana keessa seenaa karaa biyya kanaa dhufan keessaa tokko kan ta'edha. Awliyoonni kun bakkoota adda addaa qubatanii bakka jiran sanitti bakka qubatanitti amantii Islaamaa babal'isaa turanii san keessaa Awjimjim bakki inni qubate Araddaa Soodduu kan godina Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa keessatti argamtudha. Masgiidni kun masgiida inni bu'uureessee yookaan gaafa san lafa kaa'e jechuudha. Masgiida umriin isaa waggaa 600 ol ta'edha. Masgiidni kun maal fakkaataa fi seenaan Awjimjim akkasuma dhufiinsi isaatiis maal akka ta'e manguddoo naannoo kanarraa kan odeeffannee isin biraan geenyu ta'a. Haga xumuraatti daawwachuudhaan nu faana tura. Salaamu alaikum. Nagaa. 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 Inni nuti dhufnee fi waa'ee seenaa Awjimjim kana masgiidni kun masgiida umrii dheeraa qabu ta'uu dhageenye masgiidni eega umrii dheeraa qabaatee seenaa dheeraa qabaate akka hin banneef akka dhaloota biraatiif illee taa'uuf kunuunfamee akka sirriitti seenaan isaa wanni ta'uuf barbaanne akka manguddoo ganda kanaatitti waa'ee Awjimjimirraa kaaftanii maal akka beektan yaarumsa masgiida kanaatii fi seenaa hanga dhageessanirraa akka nu himtan barbaanne maqaa keetiin naa eegas. Maqaan kiyyaa Ahmed Abdullah Ibrahim naan jedha. Araddaa Soodduudha. Ganda dheertuudha. Awjimjim kan keessan jira. Awjimjim kana maal jechuu Awjimjim jechuun? Awjimjim jechuun awliyaa gartee gaafa Najaashii. Najaashii gaafa isaan asaabota ergan sani isaan kana diin barsiisaa jedhanii akkasitti ergan nama hedduudha. Bakka hedduu jiran akkasitti nuti ittuma barre isaanuma akkasitti ziyaaraa Awjimjim kana dhufu ziyaaraa guddoo dhufa jiru zamana kana amma hafte malee ziyaaraa dhufa Awjimjim. Amma Awjimjim jechuun kun awliyaadha. Gaafa san awliyoota hedduu dhufe jaan. Akkana. Awliyoota haga 47 jaanii san keessaa tokko Awjimjim kana jaan. Akkana. Qubsumti isaa ammoo as taate jaan. Amma masgiidni kun Awjimjim keessa ijaarame moo isa booda ijaarame? Gaafuma sanii ijaarame. Ijaaramte bu'uura kaayan. Bu'uura kaayan. Dhagaa bu'uuraa kaayanii eega isaan dhagaa bu'uuraa kaayan booda Awjimjim dhagaa bu'uuraa kaaye booda Sheikh Muhammad Asaabaa jedhanii cirorraa dhufee diin biyya sana hin jiru. Diin san isa saniitu biyya sana naqee inninis bu'uuruma Awjimjim kaa'e san irratti jaare jechuudha. Dabalee jaare. Amma umriin masgiida kanaa akka isin himametti meeqani ta'a? Akka yaada kiyyaatti amata 600 ol ka jiru qaba. Amata 600 ol ka jiru. Akka dhageessanitti jechuudha. Akkaan dhageetti amata 600 ol. Amma isin itti dhaqqabdanii hawaasa masgiida kana fayyadamu. Dhaqqabne kaayee dhaqqabne inni san amma akkuma ammaan tanaarra jige kanatti dura kaayame san gama gajii saniin jigee eegas booda haaree ijaarame. Haareetti Sheikh Musaa Goobaa jedhanii gaara kun gama duubaatii dhufee biyya walitti qabee dachii hin galtan tana cufa gahatee fixee bu'uuruma sanirra deebisee jechuudha. Deebisee jaare. Jaare. Jaaree cufee fixee jummaan itti salaatan. Eegas booda bubbeen cabsite. Gubbaarraa. Teknoolojii haaraa waan hin qabneef galtee waan hojii sanii boortee gubbaa fakkaan kaaboon hin hidhamne akkasitti qilleensi cabse jechuudha. Qilleensi cabse. Amma eega qilleensi cabsee tajaajila ala ta'e hangam takka? Tajaajila keessuma ijaaran malee. Keessa ijaarratanii jechuudha. Ulaa meeqa qabu masgiidni kun? Ulaa gurguddoon ulaa 5. Ulaa 5. Subbaakan 6. Subbaakan 6 jechuudha. Waliin 11. Akkan. Waan irra deemnee ammallee isin garsiisuu Ni ilaalla. Mee maqaa keetiin naa jalqabe. Tadi makan kiyab dalam radin jama, Araddaa Soodduu ganda gaaraatiin jama. Akkasii waan kana gartee bu'uura nuti dabre nuti gaafa uummanni hawaasni bal'aan itti salaatuuf itti fayyadamu illee ijoollummaa keenyaan dhaqqabne. Akkasitti eegumti dhaqqabne eegumni irraa gubbaadhaa qorqorroon garagalii dhaqqabne akkasii keessatti illee xiqqaa tokko deeffannee keessa fayyadamuu jirraa jechuudha. Akkasii bu'uura isaa kaduraa hin dhaqqabne jechuudha. Hin dhaqqabne kaduraa sana.
Abba nagaa Nagaa. fayyaa Fayyaa. eenyutiin jaalladha? Jibriil Ahmad naan jedha. Jibriil Ahmad. Eh. Mee Jibriil Ahmad dhalatuma ganda kanaati waa'ee jimjimatoo maal beektame? Awwaliin hin beeku. Masgiida kana gaafa ijoollummaa teenya ajaa'iba qabu kan diinis itti qaramu jiru. Kan dirreen tunis madiinaatti fakkaatu. Bareedina isaa qaba. Akkasii guddatanii. Ulee qalamni isaa keessa nuuraan keessaatti ulaan isaallee maskoota cufti qalama gurraachaan wanta godhee bareeda. Kan diina akkana diddisu. Saniin beeka. Akkasitti. Atoo. Maqaan kiyyaa Siyaashee Jibriil naan jedhan. Ana Qarsaa Ardaa Soddoo Daamiin jiru. Safaraa dheetuu jennuun ganda kanaan. Seenaa masgiida kanaa oguu kaafnu. Seenaan masgiida kanaa kun amma duraa hanga Oromiyaalletti deemee jira. Dhufanii hanga Oromiyaalletti iyyannee masgiida kana jecha meeqa iyyannee taraa meeqa iyyannee duuba dhufan garuu waan hafanii waan isaan gartee nu gargaaraniis hedduu waan agarre akkasitti ammoo seenaan isaa dheertuudha. Biyya tana diin hin jiru. Diin hin jiru akkuma biyyattiittuu jechuudha. Asaabaa Nabi Muhammad nagaa hamdatti haa jiraatu. Asaabaa Usmaan darasoota 400 fi abbaa 5 nama 5 fudhatee as naqee jechuudha diin kana. Isaan kun jara san keessa Aminjim Abaadir Awkulay wanni awa ja'amaa kun dhuftinu warra zabana saniiti jechuudha. Zabana sanii mootummaan ammaan tanaa kun astamaarota hin qabu. Astamaarota ni dhufu. Astamaarota diinii jechuun jarri kun ni hidhame diin achi dhaabaa diin asii fi achii fi asitti qaraa'isu qabdaani. Miseensa qabsoo diinii jechuun jarri kun biyya tana adda fudhatanii Aminjimas Awkulaa jechuudha. Awumar gadii tana. Awu nugus akkana jarri kun cufte adda hidhatanii diin kana biyya qabsiisanii jechuudha. Jara sanii jechuudha. Bu'uura gaafa sanii as diin masgiida kana dhaabanii jechuudha. Dhaabanii amma gaa deemaa hodhufulleen boodaan hanga danda'u jaara. Nulleen amma hambaasaa san jiraachisuuf keessa jaarreeti guddaa kanallee jaaruu dadhabu. Keessa jaarree hambaa seenaati. Jiraachifnaa jennee ammallee jala jinee jiraachisu jirra jechuudha. Akkasiin qabsaa'u jirra. Qabsoon nuti wanni islaamootummaa irraa barbaannu nu gargaaranii isinillee gaazexeessitoonni wanni dabarsuu qabdan tiriknika biyya tana seenu sababa kanaan barbaanna bishaan akka asii galuu barbaanna akka nullee waan kana jaarru nu godhuura barbaanna tanillee mootummaan bakka gartee iddoo gargaarsi bahu nu gahuu qabdanii isinirra barbaadaa ta'e galatooma. Yaada gaarii kaaftanii bakki nuti itti argamnu godina Harargee Bahaa aanaa Qarsaa Araddaa Sooddooti. Araddaa tana keessatti masgiida Awu Jimjim seenaa dheertuu qabu. Wanni gaayuu abbaan irratti dalagee abbaan irratti hin hojjenne bakka hin geessu. Masgiidni kun masgiida seenaa qabu. Karaa mootummaatiinis ta'ee warroonni gara amantii islaamaatiin jiran waa'ee masgiida ijaaruu irratti jechuudha ilaalchisee masgiida kana deebisanii ijaaranii akka dhalootaaf illee seenaa ta'utti akka irratti hojjetan asumaan dhaamsa dabarfanna. Gaafa nuti ijoolleedha. Ziyaaraa dhufa. Akka misaalaa ergaan manta qullubbii ormi dhufu kanatti ziyaaraan dhufte wanni abbaadho kana ta'e ala 12. Akkam jechaa dhufan. Awoo salaam alaikum. Waqee Ahmadu salaam alaikum jechaa dhufan. Akkasitti kaa asirratti shubbisanii mul'isa godhan. Seenaan dhaqqabeerraa ilaa laangee ilaa wanta qarsaa ilaa anniyyaa asirratti. Naannoon kun hundi ziyaaraa ammas waa'ee masjiida irratti sakkasanii ni ga'u. Shee Umar jedhaniiti arabanini arabaa dhufa duras ziyaaraa arabaa dhufa. Maashoo laalla jennee ijoolleedha. Maashoo laalla jennee dhufne jechuudha. Balii Adam dirree san hin dhayine bal dirree san gazzabte. Akkasitti ziyaaraa san asitti godhan jechuudha. Hara sadii jedhaniiti hunqaa jedhanii gaafa duraa san achirraa bishingaan as gala. Rabbitti kadhatan yoo roobni dhabamees yoo rakkoon takka dhuftees iddoo tana ta'aniiti rabbi kadhatanii rabbiin kannaaf jechuudha. Kadhaa isaanii san qeebala. Kadhaa san qeebalaaf jechuudha. Akkasitti Haaji Umar dirree dhawaati
ولا شني في شباخة جاه في دي خدت لابيس من برد ما أسكيسي ماشينا وليدي أسكيسي لمن كثير ربي خن ينتهي تخا بكيد دو تلا بقتي مسجد خلوا جار مسات دبل خيسم مولو قال في خيسن وقتا ملني ما خيسم مالك وان تالف أما سومل خيسم مريان نجرا سومل قابل كسبوان سني دو خيسم ما قتي سجار لي كوبيسنا جنة يا ده خنيا لكست ما إمام ملك جماعة جار مسات يا كذي يا داري جاتو إسيله لكست كغرغار سنوتن وان بريدة يا دليل يود أبومي أما مسجيني أكنا كوني أكما الدنيا تتقالينا يو إتلي فيدا مباتن جارني حالة بريدة دان سدي بيامي كونون فمي نمنو ما نود في أكلالي وارا بريدة يو خامي وان قد دادا خانا كامل لمي لالا تكرد دلو كونو تيس رت وجنا ميوانا في وجلال لباني ورانا لا هو ويسالة لا تنقل جماعة لا اوكي تنقل جماعتي ويسا ثلاثة دقمرة دلقمتي تامسي بيي دلقانيتي واني قرنججو بيجي ما دلقان كافا الدنيا نقرومين سنو مني قرومي أكنت واني قرنججو مكاسو أيه مكاسو أما سكاجر حبة أفوز كون أتوبة دامي أما جل دعاء كنا هون دعاء فسنتي نمني هركما والجبا خاية جاري جتو نمني أبدي عبد الله تين كنا إني سكنا كوني سكنا أكسم الله بخير سلفي سنة كذي دعاء ولي كنا كذي جارن إنتوا لا بيا كذا جارن أكلمتني كنا صدر كلامتي أكاسيتي أصل الله بخير أكيد راس جارن أكو من ما دعاء كفري ولي كنا صدر كلامتي لا جبر لا جبر ما كنا كندا سر هنگا أسيت هنگا أسيت صدر كلامتي كنا كنا أكمل صديقي بخانتي صدر كلامتي أكلتني كنا أكاسي أصل الله بخير أكاسيتي مسجينو بنجارة مسجينو كوا أكاسي جارن أما كيف يزيدون نوسا توكو بايا نوسا توكو ديم نوسا توكو أما بكيتوني مقالة كرسار رانغم فقات أسرع كيلومتر تورب زاتا كانوسا يجو كرسار راجع زاتا كانوسا أما كرسار راجع أشمانو كن أما مسجيني خط سلاتني مكوني خنا جارتن جت خنا خيس جارن نتي خنا سلاتو جرتن هاي خنا دال وان مسجد قدا خنا جارو داف دبيبتني ومن دبدني جتة خنا أذكيت جارتني خنا فيدا مجرد نانو خنا مسجدني أكنا قدا نجرومي خبرة لا akka godinaatti illee yoo laalle masgiidni akka godinaalee hin jiru akka godinaatti waan deemee jira godina irra deemee jira hin jiru akka godina irra deemee jira hin jiru tokkoffaa gaafa jaaran jechuun ayyee inni marsaa lammaffaati marsaa lammaffaa hogguu jaaru kana jaarratee asitti jechuun as keessa galaa masgiida kana jaarti eenyu jette maqaan isaa Sheekh Muusaa Goobaa gaara kun dhoorraa dhufe kanaas dhagumaan akkana jaarratan jechuudha. Dhagaan kun kalmaa haala daawwiyyaa isaanii bakka teessuma isaanii jechuudha. Asitti haara galfachaa masgiida kana jaaran. Namni sila awwaalamuu fedhu dirree isaan nu awwaalamaa jee nu awwaalaa jee matee asii awwaala. Gaafa sanitti. Ittuma amma gaafa. Amma kun qabroota. Namni as harkatee nafna jedhanii gala. Adda biraallee lasuun awwaalaa jee halaala as fidaa jira jechuudha. Tuunti qabroota. Guutuutti kuni qabroota jechuudha. Qabroota akkana daawwatu saniin. Lama mooyyaa hangi jibsan lama qaraabsa jira bakka amma qubbiin hangi jibta jan as keessaa qabriin isaati hoo as keessa seennetti si garsiifta qabrii isaa seennee si garsiifta qubbii gubbaa jige malee as keessa amma kuni qabroonni kuni gaafasumaa fayyadamaa turan jechuudha. Fayyadamaa turan jechuudha. Gaafasumaa fayyadamaa turanii akkasitti ilaalamma mooyyeen sun kun tanalaa.
Hojii tana amma tuni mooyyaa jimjimi jechuun asit jimaatuma ture. Amma lafti tun hundi qubsuma isaati jechuudha. Qubsuma isaati as taa'e. Isaanii seenaa tana. Alii waliin damma jechuudha mata gahaa. Hamoo ija torba. Isa kana amma toomaan isaan jiru jennee gisee san gisee tuma akkama banaa dhiisan moo wayii waan gubbaa kaan qaba. Yeroo sanii yeroo sanii ni qaba. Qabriisa. Aw jimjim asitti awwaalame jechuudha. Walirra biitti haa tolu. Asitti awwaalame kubbii irraa digemee qabriin isaa kun as keessamma. Amma aw jimjim kana eega inni du'e dhiiroo hangam takkanii ta'a? Garuu hanga eeganii du'e humni isaa beekne garuu turture amata ol isaanii. Ubbi guddoo yiisalaa ubbiin ichi kaateeti ichirraan akkana ichi jettu sun eegala keessatti dhaabame. Amma tuni ciramte qaraaruu sanii dura asii cufarra fuula qabdii duraan asii fuulaan isirraa darbamtee ubbiin isirraa jijjiidee malee qabrii isaa irratti ubbiin ijaaramtee qabrii isaati. Qabrii haa jijjiiru. Walirra biitti haa tolu irra barmataa godhu. Dhufanii ilaalanii namni ilaalu hin jiru. Asitti kubbiin tun eegamaa turte jira. Akka raajiin akka raate malee eegamaa turte kan diigamne jedhanii. Akka diigamteeti. Dirree bareedu saafii rabbiitti kadhate. Biraan jobtee alakaan jira kan rabbiitti kadhate hanga dirree gadi. Hawaasni asitti hawaasni waliin bahee rabbiis kadhatee jechuudha. Amma taasisan haga biyyaatis kadhatanii. Asi kadhatan. Wanni kadhatan taatu jechuudha. Ammaas bakki tun akka gaafa jimjim jirutti akka deebitu waliin taane irratti hojjechuu qabna. Waan baduu qabuu miti. Waan seenaati waliin taanee eegamnee qulqulleessinee eeguu qabna. Amma dhimmi kun dhimma turizimiiti. Qabeenyi gaafa ture amma yoo waan biraa dhabame dachiin guddoon tun akka isin jaaramtetti osoo deebitee jaaramte biyya sana qofa osoo hin taane namni alarraa dhufee waan kana ilaaluudhaaf biyya keenyaaf bu'aa guddaa qaba. Amantii keenyaaf bu'aa guddaa qaba. Kanaafuu akka irratti dalagamuu goone. Isin ammoo as teessanii lafa tana eegdanii seenaa kanaas eeguu keessanitti galata guddaa qabdan. Hedduu galatooma. Akka gamtaatitti maal dhaamtan? Wanni dhaamne har'a dhuftaniituma waan kana nu daawwachuun galata harkadhaa rabbiin isin haa jiraachisu du'aa dhaqabna. Akkasitti ta'a. Bikkuma iddoo sana dhuftanii nu laaltanii dachii sana laaluu eegamoo rabbiin jazaa keessan isin haa kafalu isin haa milkeessu. Galatoomaa jenna. Isinis nu galatoomaa. Seenaa guddoo jabeessitanii ammallee rabbi isin irratti haa jabeessu. Bakki itti argamnu godina Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa Araddaa Soodduuti. Namni na biratti argamu kabajamoo Aadde Hayaati. Itti gaafatamtuu waajjira gurmaa'insa hawaasa Aanaa Qarsaati. Waa'ee awjimjimi wal qabsiisee awjimjim daawwachuudhaaf isii faana taanee asitti argamna. Mee awjimjim dhufuu keetii fi tarii kana duraatti dhufuu maltaa waan arraman guddoo irraa dhageessee wal qabsiisee waa'ee awjimjim irratti akka aanaatti maal jettan? Tole galatoomaa dhuftanii nu laaluu keessaniifis keessattuu Araddaa Soodduu keessatti masgiinni awjimjim yoo xiqqaate waggaa 600 oliif kan asitti ijaaramee hawaasni naannoo kanaatii fi aanaan naannoo kanaallee ittiin fayyadamaa ture. Ta'uu isaatii akkaataa manguddoo irraa qoranneen seenaa guddaa seenaa baay'ee qaba. Isa kanammoo kunuunsuu irratti nus dhufnee manguddoo irraa seenaa hedduu baranne kana qabachuudhaan fuulduraafis cimsinee akka inni kunuunsanuu fi dhaloota irraa dhalootatti akka dabru kan taasisnudha. Kanaaf isinis nu cinaa dhaabbachuudhaan nutis bifa saniin katti deemnu ta'a. Waliin taanee irratti hojjechuu qabna. Seenaa fi abbaa jabeeffata. Awjimjim keessattuu masgiinni waggaa 600 qabu jechuun akkuma biyyaatitti yoo ilaalle hin jiru jechuu dandeenya. Kanaafuu akka danda'ametti warroonni dhimmi kun isin ilaallatu gama turizimii akka biyyaatii fi akka naannoottis ta'e akkasuma gama amantiitiin majlisoonni jedhanii fi akka masgiida awjimjim kanarratti hojjetan kabajaan isin gaafanna.